أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة توني سورة التكاثر جامتي. سورة مكة بوته. إيجا سورة كوثري بوته. آيني سي سديتي. كلمان سي ديدمي سديتي. حرفين سي دبا في ديدمي. سورة التكاثر جامتي وني أمامتي. لفظي تكاثرا كيسة دبتامي. ناسخة منسوخ نسي خيس انجيرو شفت سي موكما معنى نسيلا ألهاكم التكاثر. إسن شاخله هدم فجون هري في الماني حتى زرتم المقابر. جچو هنگا قبري زيارتنت هنگا دوتني قبري قلتنت هري خيان الدميسان المانكيان الدميسان عباداتي الرئيس شاخلته. كلا سوف تعلمون. حتى زرتم المقابر هنگا قبري زيارتني جچون هنگا دوتني جچو حتى أدرككم الموت هنگا دوتي ادو كسي جرتني اسنت دفته قبري قلتني جچو. كلا دوركما سوف تعلمون. يوخانو كلا وكسيمتي دبينا كان من سيسونيمتي علمنا ما مال سه calmayni namaa milkiin ilma namaa gargaarsa heddummaachuu qabiilaa heddummaachuu ilmaan horii heddummaachuu dhase waa akkasiimi dubbiin milkiin gosa hedduu qabaachuu fi gargaarsa gargaaru hedduu qabaachuu fi horii hedduu qabaachuu miti. Sawfa taalamuun dogoggora waan irra jirtanii tana gana beekuu teessan. Hogguudha rakkoo isin dura jirtu agartanii beekuu teessan. ثم كلا سوف تعلمون. Eegana ammallee taakiida makon waa akkasiimi dubbiin sawfa taalamuuna duuba gana beekuu teessan hogguudha qabrii kaatan. Dogoggora waan amma keessa jirtan kanaa milkiin horii heddummaachuu fi ilmaan hedduu qabaachuu keessa jirti jechuu keessan kana dogoggora tahuu gana beekuu teessanii. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا دغا لو تعلمون أصوبيتني علم اليقين بكم سشكين قبل ربي أصوبيتني ما ألهاكم جچوتا والدنيا آخرة جراكچو رئيس شاخلتو بكم سمدغا سن بيخين ملي. لترون الجحيم. لترون الجحيم والله خخد إجتي سنين جهنم ربين دبتو خل أركو تيسن. ثم لترونها عين اليقين. إيغنا جهنم نقرتن عين اليقين أركينسا شكين قبل جيجو. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن إيغنا دوبا غافتم وافتيسن عن النعيم غارومين ربين سند لغير غافتم وافتيسني هنگا ربين بشان قبناوا أقول إبتن دوي رئيسين غافتكت هنگا حفور أمالي بافتن كان رئيسين غافتكت لالا. أما غايو شكرتي جراته هو يو ربي غلطة غلچتي خجراتو تاتي غافي سر اللقاوچوتي سغافت ربين يومو ربي خي خسيته خنا خغلتن غلچن تات افور اما بافتو خنرا مي فكي في ولا نمني اسمين تجير تلالا تكاو ان دكبدو من خنا والبون دندو من امنو تولباني غبار كراو جيرو خنا ددبيتي غما جلا تعالا هنكما خنا تركان في ان كان تركان فجولا خنو تركن اوتالي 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 والبانو لالا نيمان هفورا بافتو انا سياسي تيمتي تلرا نيمان بشان قبنا ودغوتو نمني وني فيم وان دغو دبي ديبو تلما وان قلالي تكلال بيقا يوم ديبو سجبات الدنيا تنغوتو خنته حبوك بشاي تكني فرت. Addunyaa guutuu abbuuqii takka bishaaniitiif jecha. Rabbiin gaasana guyyaa gabaru qabbanaawaa bishaanii hamma dhuydan kana. Bishaan isin dhuydan kana hafuura nagayaan akkana baafattan kanarraa Rabbiin guyyaa boruu nama gaafachuu ta'a. Yoo shakkarree jiraanne alhamdulillah Rabbii keenya jennee nurra lakkaawwachuudhaaf. Yoo immoo kan shakkariin taane hoo nu qixaaxuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala laala. بسم الله الرحمن الرحيم. Aayaa. والعصر إن Suuraan tuni suuratul asri jedhamti. Isiin suuraa makkiyyaadha. Eega suuratu sharhiitii buute. Aayanni isiidhaa sadihi. Kalimaan isiidhaa 14. Harfiin si harfii 68. Laaluu dandeessa. Suuratul asri wanni jedhamteef asriitu labzii asrii keessatti dubbatame naasakaa mansuuqni isii keessa hin jiru cufti sii muukama. Maanaan isiidhaa والعصر duuba gizee asrii jedhamtuun kakadhe. Asrii jechuun zamana zamanarraa boodaa asriidhaan kakadhe. إن الإنسان لفي خسر. Asrii yogguu jennu zawaala shamsiitii fi aduun zawaaluuf seennaa jidduu beeka. Inna insaana maaliif Rabbiin asrii tanaan kakate yoo kan hunjaan taate? Asrii tana keessa gammachuu jira, rifaatullee jira, fayyaa jira, fayya dhabaa jira, durummaa dhabaa keessa jira. Umrii namaarraa hanqi hafe asrii malee laa qiimata laa qiimaan qabdullee jedhan. Ammas Rabbiin hikmaa waa hedduutu as keessa jira. Wanni Rabbiin kakateef duuba kanaan kakadde innal insaana lafii khusri. Ilmi namaa cuftinuu hongoo keessa jira. إلا الذين آمنوا Orma baratee وعملوا الصالحات waan barate dalagee وتواصوا بالحق waan barate sunitti waan barateetti dalage sunin nama yaamee وتواصوا بالصبر. Maasiyaarraa if qabuu walii dhaame malee. Hamtuu lakkisaa hamtuun dalagina je'ee warra walii dhaame malee kaan hundinuu hongoo keessa jira. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. Suuraan amma qara'uu yaannu tun suuratul humazaa jedhamti. Makiyyatun isin bilaa khilaaf. Eega suuratul qiyaamaatii buute aayanni isiidhaa 9 kalimaan sii 30 harfiin sii 130. Namichi suuraa tana qara'e amma fakkiidhaaf 10 bakka 130 harkata jecha. Suuratul humazaa wanni jedhamteef labzii humazaatu keessatti dubbatameef. Naasikaa mansuuqni isii keessa hin jiru cuftummaan siitu muukama. Maanaan isiidhaa ويل لكل همزة لمزة. Halaaka jabaatte kullii nama hamatuutiif kan nama eebbeysuutiif lala. Osoo ati bira jirtuu ati akkanaatii miti nama afaa keessatti kana manjuu. Humazaa jechuun nama duubatti abalu barka akkanaa jedhanii nama dubbachuu. Lumazaa jechuun suma dura dhaabbatee si eebbeysu naamusa keessa cabsu. الذي جمع مالا وعدده. Wayliin kun laga tokko ka jahannam keessa jiru jedhanii malaa fi dhiigarraa inni yaa. Lala malaa dhiigarraa. Hammeenya laga suni jahannamuu yaa Rabbi duraana baasi jettee kakate maganfattee yaa Rabbi kiyya laga kana duraana baasi jette. Laga akkasiitu nama hamatu. Nama eebbisuuf jira ja Rabbiin lala. Alladhii jamaa maala. Nama qodirraa badala. Horii wali qabee badala maal jedhama badalli kun? Badala kullii min alkulli janiin. Horii wali qabee waa adda da'u lakkaa'uutiif lala. Haqa Rabbii irraa hin baafne. Lakkaa'uun horiidhaa dhoorkaa miti. Amma Rabbii wanni irraa dubbatee irraa hamila maqsuunni maali? Horii lakkaa'uudhaa? Horii lakkaawwachuu waan guyyaa dalayde lakkaawattee kaahachuun lakkaawattee fudhachuun dirqama. Kanaa miti Rabbi wanni irraa amma kana dubbatuuf haqa Rabbii karraa hin baafne lakkaa'uutiif jechuu lala. يحسب أن ماله أخلده. Yaasabu ni yaada anna maalahu akhlada horiin isaa isa dawaamsa yaada. Akhladan maanaa yukhlidaatisa maadii maanaan isaa mudaari'aa jedhin si agalu lala. Maadii maanaan isaa mudaari'aati. Akhladaan kun fiilimaa fiilimaadii bakka silaa mudaari'aa maadii kaayuu jedhin. Amma maanaa yukhlidaati taa jechuudha. Horiin isaa isa dawaamsa yaada addunyatti. كلا لينبذن في الحطمة. Kallaa waa akkasii dubbiin. Horii waa naman dawaamsu nama horii dawaamse nama horiin dawaamse tokko dhagarreemma. Abaluu abaluu kajan kan makiinaan isaa dachii guuttee bukaarri isaa harawaaca dadarii baddeessa bakka hin jirre hin qabne lala. Tokkoon isaanii arraan tanoo ilaaltee onoo akka waan nama kalee kutee jiran. Nama kalee kutee wayi garta amma nama kalee kutee fakkaatan jechuudha. Gaafasuma akkasii haasawaman malee. Horiin nama hin dawaamsu. Layumbazanna wallaahi kakadhee namichi sun ni darbama fil huxamaa jahannam huxamaa jedhan keessa darbamaa. وما أدراك ما الحطمة. Sa huxamaa tana maaltu si beeyse yaa argamaa kiyya. نار الله الموقدة. Ibidda Rabbii ta qabsiifamtuu taate jaa. التي تطلع على الأفئدة. التي isiin sunuu التي isiin sunuu taxxali'u ta'oowwisii nama ge'u jaa ilal afidaa gama onneedha. Qaama si fixeeti onneessi dhaqalala qalbii ibidda akkasiitti darbamuuf ta'a. إنها عليهم مؤصدة. Duuba ibiddi tun isaanirra qollofamtuudha jaa. في عمد ممددة. في أمد ممددة في أمد ممددة بأمد ممددة utubaa dheereffamaa ta'e lala gadhawa nagarree ulaa duratti takka ta gadhawa an akkasii cufan tabbaan fene firra hin banne gadhawa muka dheeraa akkanaa tokko laal muka dheeraa akkasii akkasitti ichi darbaniiti qulfiimmaa tanaa miti qulfii keessaan bantu tanaa miti akkasitti itti darban abbaan fedhe firra hin banu takkasiitiin isaanii gadhawa dheereffamaa ta'e lala fi maanaa ba'aataa jechuudha isaanirra qollofamti. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Suuraan tuni suuratul fiil jedhamti. Isiin suuraa makkiyyaadha bilaa khilaaf. Eega ka suuratul kaafiruunaatii buute aanni si aayata 5 kalimaan si 23 harfiin si 96. Suuratul fiil wanni jedhamteef labzii fiiliitu keessatti dubbatameef naasiqaa mansuuqni isii keessa hin jiru cuftisiitu muukama. Sababaan isiidhaa gaanamuun beeynaa namicha tokko Abraa kajan isaatu makkaa kanaan diiga je'ee ka'e arba fudhatee osoo nabiyyiin keenya hin argamin dura. Suni gaa Rabbiin oduun isaanii dheertuudha nu haasa'uu deema. Osoo nabiyyiin keenya hin argaminii ammata nabiyyiin keenya keessa dhalate amanni sun. Amma maaliif kana dubbachuu deema hoo jennee qananii Rabbiin ummata Qureeshii irratti Namicha badaa sun irraa deebisuun qanani'ee isaanirra lakkaawwachuu deema Rabbiin. Dhala. Maanaan isiidhaa ألم تر Abraa hajaan sun amma oduunsaa Abraa ibnu Sabaah al-Ashram al-Abashii mootii Yaman inni mootii Orma Yamani. Abraa jechuun afaan Habashaatti nama fuula adii jechuudha. Wanni Ashram janiiniif nyaara kanarraa muramee funyaanilleen ijjilleen hidhiilleen ni dhoote. Abbaasaatu gaaf tokko waraanaan dhawee funyaanii fi additilleen irraa dhoote. Funyaanis dhawee. Fiiliin kun gaa arba guddaa jechuu maqaan isaa Mahmuudi kuniyaan isaa Abul Abbaas jeniin arbuma kana. Arba 12 fudhateeti 18 illee jeni kumallee jedhanii khilaafaa keessa jira. Kaabaan diiga jiiqe Rabbi gaa wanni isa danda'an jirtu akkasi cabsee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa deebise. Gaafa suni nabiin keenya dhalatan Muharram guyyaa 15 هذا عام مولد النبي في نصف المحرم. نبيين كينيا باتي ربيع الأول كيس دلته فبين الفيل ومولده 55 ليلة. فبين الفيل نبيين كينيا دلچو في زمن أرباس جدو أمات شنتمي guyyaa halkan 55 jira jedhan. Khilaafa keessa jira gaasonni ilaaltanii rakkoon qabdu qissaan silaa'oo. Maal jechu maanaansi ألم تر كيف فعل ربك saya argamaa kiyyaatiin odeeffamne akka Rabbiin kee dalage بأصحاب الفيل orma arbaayyaa usunitti yoo odeeffamu baatte siifiin odeessaa caqasi. ألم يجعل كيدهم Sarabbiin yaada isaaniin goone في تضليل hongoo keessatti yaada isaanii kanuma isaanii deebi'ee isaan kasaaruu godhe Rabbiin lala. Isaan nyaateeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Akka Rabbiin nama godhu ajaa'iba godhe Rabbiin. Nama diinsaa tuqe nama diinsaa kee caccabsuu isumaaf beeka Rabbiin. وأرسل عليهم Isaan irratti hin ergine طيرا أبابيل shimbirnoo murna murna ayyaatu lala. Xayran abaabiil tajan. Wal booda yaati. Yookaan asii dhufti gamana taan asii dhufti taan asii dhufti taan asii dhufti lala. ترميهم بحجارة من سجيل Tarmiim isaan darbatti. Bihijaaratin min sijjiil dhakaa jahannamii horofa jahannamii goggofame irraa ta'e lala. Dhakaa horofa jahannam keessa goggofame irraa ta'e. Dhakaa kanarra dhakaa horofa goggogesuun nama dhawa. Sunuu ka jahannam irraa ta'e lala. فجعلهم كعصف مأكول Dhakaan kun abaluu dhawaa irra katabbii. Kun abaluuti. Kun abaluu dhawaan. Fajaalahum Rabbiin duba isaan godhe ka'asfin maakul akka okaya nyaadhamee lala. Okaya horiin nyaatee miilaan irra yaa'e hurreessee akkas godhe Rabbiin lala. Daara godhe. Daara godhe Rabbiin. Maaliif jecha akkas godhe? Liilaa fi Qureeshin. Qureeshii biyya hambisuuf jecha walitti dirame suuraan tun. Qureeshii biyya hambisuudhaaf jecha akkas godhe. Suuraan tun suuratul Qureeshii jedhamti. Ayata isii madaniyya eega suuratu tiinii buute. Ayata 4 kalimaa 17 harfii 73. Rabbii wanni jara akkas godheef لإيلاف قريش Qureeshii biyyatti hambisuufi. Li'ajli ilaafihim lalamma isaan la biyyatti hambisuufi kas godheedha. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم أمالي إسانا بسوفي شمد قنابنا شمد قنابناتيف إسانا بسوف ربي كسقولي yoo shammanni lameen kun hin jiraanne biyyi sun jiraachuu hin danda'u. Biyyi Makka jaantu bara waa takka hin qabdu isini. Shammada lamaanii jiraatan isaan gaafa sun. Ganna biyya takka shammadatan Yamanii shammadatan. Bona Shaam dhaqan. Lala. Kana naggadatan. Nagiyaan biyya tana keessa deemanii maaliif isaan warra harimaati? Warra mana Rabbii bulchu. Namni tokko eessaa yaatan hin jiruun kan namni isaan moggaadha kaan asii butanii hattuun asii buttee asii buttu warma Rabbii jedhanii nam tokko isaan hin tokko nagumaan Yaman kana dhufanii ganna asii naggadatanii shammatanii shammata lameen kanaan jiraatan jan biyya sun biyya gaa Rabbiin ammaan tana biyya namuu aalamnee fuulatti chi deebisee xiqqaa guddaan Suudiin dhaqa hiraata hortommii ta'e tana laala. Arra fatara qurxummii hiraata qurxummii teete ijoolleen biyya tana afaan lala. Dallaalli afaan qurxummii fite dhuma tana mana meeqaa dhume doonni keessatti nama dhibbaa fi wayiitu nyaadhame. Hin dhageessu nama ijoolleen maallaqa harkattan akkan amma tujjaartan ogu takka Dubaayitti ichi nama yaasan ogu takka Suudii ogu takka Liibiyaa hiraata qurxummiitii fi hiraata waraabeessaa fi horobboodhaa. Sunigaa Qureeshii biyya hambisuu fi shammata gannaa bonaa jara sun akkas irraa godheeya. فليعبدوا رب هذا البيت. Rabbii abbaa lala abbaa mana kanaa haa gabbaranii jira. الذي أطعمهم Kan isaan nyaachise من جوع beelarraa وآمنهم من خوف. Kan ammallee nagee isaan godhe min khawfi sodaarraa. Amma waa takka lalama beelti gaafa duraa lala bitti sun beelti akka biyya sun jirtu lala hin jirtu bar maaliif wanni ficaafatan hin jirtu wanni ficaataman gaafa duraa nama tokkootu Amrul Alii jeniiti Haashim ka jeniin wali qabee shammada kana karaa godheef. Ganna Yaman dhaqanii meeshaa bitatanii bitachuu bona Shaam dhaqanii karaa godheef. Achiin dura wanni takka hin jirtu wanni ficaafatan hin jirtu namni kun halloofa nyaata lala. Firii mukaafaa akka waraabeessaatti odoo tooyinni kun hin dhufin lala. Akkasii gaa Rabbiin toohidaas fidee orma kanallee irraa deebisee deebi'ee kun ogaa biyyammaa gaaza baasee fi biyya bareedduu namni hundinuu irratti wal fixu kana taate maal jechuun wanni Rabbiin kan nu dubbatuuf nutis yoo tolle yoo Rabbii keenya tokkicha oomsurra walii galle akkasuma Rabbiin beela keessaa nu baasee rakkoo keessaa nu baasaa nummaanummaa gaafa dura too inni kun dhufin maal keessa jirra mana citaa jeniiti goojjoo jajalloo takka ganda hunda kana keessaa warra abaluu hajaniiti qorqorroo ijaarrata namochiyyaa qorqorroo irra abaluu jenii suni gaa Rabbiin tawhida kanaan amma onoo gu asiin gallaaltees magaalaa asiin ollaaltu magaalaa asiin gallaaltu magaalaa Rabbiin tawhida kanaan godhe jecha yoo tawhida kana sirri qabnee jabeessinee Rabbiin keenya ati tokko shariikan qabdu si malee namuun gabbarru jennee irra walii galle Rabbiin akkuma Suudii suni gaaza nuu baaseetuma milkii bareedduu nu jiraachisa jechuudha. Cirra bullaa borochirraa qabne inshaallah finnaa quraana gufinnee Rabbii keenyaan nu laaffisee qawlan sakiilaa jecha ulfaataa fassarullee nama dhibu fassaariillee nu laaffisee ka gufaataa gufuu takkaan malee asiin geenye jecha. Inshaallah yoo Rabbiin keenya fedhe ammaas usuula tafsiiraa qasaalii Usayminiin kaa'e sun irra dachaaneeti akka quraanni kun qacellu nuu galu tafsiira gubbaadha eegallaa makaraadhaan waan silaa Rabbiin nu laaffisee nu irra nu mijjeesse keessaa jammi isaallee waa'ee balaakaarraa illee tuqaati tara amma ganaa qaraanu inshaallah balaakaa jechuun quraanni guutumattuu balaakaa fanni balaakaa tana laaqata quraanni irra dubbachaati. Insha Allah akkasitti eegalla jechuu. Warri tajriidii buusuu deemu kunis isa eegalanii ka duraan ammoo karatti irraa karatti jammaree karaa irraa itti sharrakees eegallaa walitti deebifneeti quraana gubbaa akkasii eegalle jechuun suura tafsiiraa sun irra ceenee fidnee kadheen gadi duraan qaraane sun akka namaa galu. Tafsiira usuula yoo qaraanii qaceelatti balaa kagguu qaraattee tafsiirra ceelloo namaa ga'a quraana rabbii keenyaa tiifachuuf jecha insha Allah.